eebbifamu. Waaqayyo guyyaa kanaasa dabarsee nu laate maqaansaa eebbifamu. Waaqayyo guddaadha. Sagalee waaqayyoo keessatti iyyoob irratti illee dubbata wanta kana. Iyyoobtu jira jechuudha wanta kana. Tsaafa iyyoob irratti barreeffamee jira jechuudha. Waaqayyo guddaadha jedha. Nu iyyuu hin beennuedha. Garuummoo waaqayyo guddaa ta'e immoo akka namatti uffanne isin dubbata jechuudha. Galanni waaqayyo tifatamu. Waaqayyo namatti uffatu. Waaqayyootu namatti uffate cubbuu wajjin nama jibbee nama dhiisa jechuudha. Cubbuu keessa ituu jirru gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin gara biyya lafaatti ilma isaa erga jechuudha. Galanni isaaf haa ta'u. Kanaaf guyyaa har'aa waaqayyo isaa jaallatee jaalala isaatiin gara dhugaa isaatiin mootummaa isaatti nu waammate galateeffachaa kadhachaa guyyaa har'aa waaqayyo waan nuun jedhu qabaa. Warri waaqayyoon eeggatanii humni isaanii naareffamaadha sagalee waaqayyoodha. Har'aa waaqayyo wanta haaressu qaba jechuudha. Kanaaf har'aa namoota as baatan waaqayyo isin haa eebbisattam jirtu fayyaa keessanii. Ayyaanni waaqayyo abbaa ilma fura qulqulluu isiniitiif haa baay'atu. Waaqayyo sagalee guyyaa har'aa sagalee isinii qaba. Addunyaa hundaaf sagalee qaba waaqayyo. Dhaloota hundaaf sagalee qaba waaqayyo. Warra dhagahanitti ni dubbata. Warra isa barbaaddatanitti waaqayyo ni mul'ata. Ituu waaqayyo dhiyoo jiru barbaaddadhaa jedha sagalee waaqayyoodha. Tuunni dhiyaate jirus waammadhaa jedha. Namni hamaan karaa isaas hamaatti adeemuu jedha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Warri waaqayyoon barbaaddatan immoo jira daawwitee haa gammadan jedha. Waan gaarii tokko hin dhabaniidha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf waaqayyoon barbaaddachuun hundumarra caala jechuudha. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Faarfannaa tokko illee filleetullee maaliif akka ta'e ta'an jiru. Waaqayyo guddaadha. Sagalee waaqayyoo har'aa nutti dubbachuu barbaade dhaggeeffachuudhaafi fudhachuudhaafi hubachuudhaafi keessa keenya qopheeffachuun nurraa eegama jechuudha. Maanni sagalee waaqayyoo maal jedha? Gaafa hundumaa jechuudha. Liidiyaan gaafa Phaawulosaa dhaabbatanii barsiisaa turanii laphee ishee gurra qalbii isheetii kan baneef eenyu ture? Waaqayyo ture jechuudha. Phaawulos faa keessaan immoo kan dubbataa ture eenyu ture? Waaqayyo ture jechuudha. Kanaafi waaqayyo hin dubbataa namni nu gorsa jedhamu suni raajinni suni nurratti akka hin taanee fi hubachuu qabna jechuudha. Waaqayyo immoo nu gargaara. Galanni waaqayyootti hima ta'u. Daawwiti illee maal jedhee afurri waaqayyoo na keessa jira dubbinsaa immoo arraba korra jira jedhe. Kanaafi afurri waaqayyoo inni nu keessa jiru dubbisaa arraba keenyarra kaa'a jechuudha. Dubbiin waaqayyoo immoo ilmaan namaatiif dhufee jechuudha. Dubbiin waaqayyoodhaa muree darba. Dubbiin waaqayyoodhaa wanta bukka buqqisee darba. Dubbiin waaqayyoodhaa wanta dhaabamu immoo dhaabee darba jechuudha. Kanaafarraa guyyaa har'aa waaqayyoo waan dubbatu dubbii nuuf qaba firoo tokko kiristaanonni hundi waaqayyoo isinitti dubbata ergaa isiniif qaba. Ergaan waaqayyoo guyyaa har'aa isiniif qabu waaqayyoo nama hundumaatti yeroo dubbatu maal jedhama? Walii wajjin itoo hin ta'in nama hundumaaf dubbii qaba waaqayyo. Galanni waaqayyooti ma ta'u. Nama hundumaaf qixa qixaaraaf dubbii qaba jechuudha. Fakkeenyaaf bokkaan roo samiirra gadi roobu akkuma fe'ee dachee irratti bu'u yookiin lafarratti akkuma gadi bu'u jechuudha. Lafarra bu'u isaan argee akkuma jiisu dubbiin waaqayyoodhaa giroo waaqayyoo bukkeeti afaan waaqayyoo keessaa fayyee dhufu ilma namaa maal ta'a jechuudha fayyina jechuudha. Kanaaf waaqayyoo har'a dubbiisaa waan irra buusee fayyisu qaba. Obboleessa keenyaan irra waaqayyoo dubbii nutti dubbatu qabaa. Obboleessi keenya sagaleen waaqayyoo natti kenne har'a dhalootatti wanta dubbadu ni qaba jedha. Sirriidha miti? Sirriidha. Waaqayyoo si haa eebbisu. Dubbii waaqayyoo namatti kenne dubbachuun immoo waan tokkodha. Amanamummaadha jechuudha. Namichi inni awwaalee fi warri hin awwaalin ol bukkee yeroo qabamanii inni awwaale suni dubbii baay'isa tureyyuudha. Ati ituun facaasinaam ta'a
wanta walitti facaafne walitti qabuu dandeessa dheeti afaan afaaniin kuulaa ture. Garuu jarroota sun immoo maal godhanii hojjetanii irraa bu'aa isaa wajjin itti kennan jechuudha. Kanaaf har'as warri waaqayyoo ergaa waaqayyoo isaanitti kenne waan waaqayyoo isaanitti dubbate dabarsanii sabatti dubbatanii akkasuma bu'aa qaba jechuudha. Dubbii waaqayyoo immoo yeroo hundumaa kan callisee taa'u miti jechuudha. Kiristoos yesuusii amma deebi'ee gara biyya lafaatti dhufutti wangeelliin lallabama. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Yeroo tokko tokko namoonni akkasii yoo namni cal jedhee iyyuu waaqayyoo harree ni dubbatee beeka jedhaniiti yeroo baay'ee waa'ee harree sana fakkeenya fudhatu jechuudha. Namoonni sababa barbaaddatu dubbii waaqayyoo dubbachuu dhiisan immoo sababa garaagaraa haasa'u. Afaan kan qabaateef kiristoosiin kan argate hundumaa wangeelliin lallabama. Ameen. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Foormulaan hin jiru jechuudha. Seera addaa garaa kakkaa'annee isanii haasoo nu kunnuun baasu jechuudha. Gaafa kiristoos waan nu gaafatu inni nu baasuu hin danda'u jechuudha. Namni kiristoosiin argate waa'ee kiristoos dubbachuudhaa fi dubbiin itti kennamee jira jechuudha. Galanni gooftaatiif haa ta'u. Maali namni nuti amma fakkeenyaaf waanuma namoonni warri machaan amma gaafa machaanii maal haasa'u waan dur keessa isaanii jiruti ija jabinaan haasa'uu jalqabu maaliifi machaanii waan jiraniif jechaadha. Ija jabina kennameef jecha wanti isaan dhugan sun alkoolii sun jechaadha. Egaan immoo dubbii waaqayyoo dubbachuuf immoo eentu nama dandeetti nama laata yoo jenne afuura waaqayyooti. Eenyutu immoo dubbii waaqayyoo barreessi afuura waaqayyooti. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Afurri waaqayyoo immoo maal godhaa dubbii waaqayyoo nama keessatti galmeessa. Warri waaqayyoon jaallatan jedha sagalee waaqayyoodhaa kiyaasii irratti natti fakkaata waliin dudubbannaan waaqayyoos dhaga'eeti galmee jireenyaa irratti barreesse jedha. Maanni wanti waaqayyo nu keessa kaa'u har'a wanti waaqayyo dubbatu hundumtisaa waaqayyo bukkeetti galmaa jechuudha. Kanaaf har'a gaa waaqayyo iddoo kanatti akka nutti dubbatuutii fi namootaaf ergaas qabu har'a waaqayyo akka gadhiisuutii fi waliin kadhanneeti gara sagalichaatti ceena. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Bara baraan ulfaadhu. Ati nuun jirtaa galanni siif haa ta'u. Nu duukaa jirta maqaan kee eebbifamu. Dhaloota hundumaa wajjin jirta. Ilmaan namaaf kakuu galte abdii laatteef. Anni abdii laatte waaqni Abiraam waaqni Isihaaq waaqni Yaaqoob har'a kiristoos yesuusiin waaqa keenya kan taate. Galanni fulfinni guddaan siif haa ta'u. Guyyaa har'aa amma sagalee qabdu maqaa yesuus kiristoosiin samii baniiti dubbii sagalee kee ilmaan namaa hundumaadhaaf kan ta'u. Jireenya keenya wajjin yaa waaqayyo kan deemuu danda'u sagalee yeroodha maqaa gooftaa yesuus kiristoosiin jarbiitii nutti dubbadhu. Obboleessa koo gargaar. Humni kee afurri kee dandeettiin kee gargaarsi kee nama kee duukaa haa ta'u. Namoonni sagalicha fudhachuudhaaf dhaga'uudhaaf jiran immoo laphee isaanii afurra isaanii gurra afurra isaanii ati baniifi. Liidiyaadhaaf akkuma laphee ishee bantee wanta Phaawulos faa jedhan dubbataa turan sana akkuma dhageesse. Dubbii sagaleen kee afur qulqulluun har'a nutti dubbatu dhaga'uu akka dandeenyuuf gurra fuula keenyaa nuutiif haa banamu. Dhageenyee itti jiraachuudhaaf fudhannee itti jiraachuudhaaf akka dandeenyuutiif immoo nu gargaara. Ilaa maqaa gooftaa yesuus kiristoosii qilleensa kanarraa lafa kanarraa karaa addaa garaarraan dubbii sagalee kee jibbanii warra tooftaa garaagaraa uumanii siistemii garaagaraa keessaan darbuu barbaadan istiraateejiin isaanii maqaa yesuus kiristoosiin afurra moonni kan cabe haa ta'u. Afuurramaan maqaa yesuusii qilleensa kanarraa kan cabe haa ta'u. Sammuu namaarraa, laphee namaarraa, afuura namaarraa, jireenya namaarraa, fayyaa namaarraa, nagaa namaarraa, qixa namoonni jiranii hundumaa sagalee kana dhaggeeffataniirraa maqaa gooftaa yesuus kiristoosiin gurra namootaarraa, afuura namootaarraa kan cabe haa ta'u. Mormii kan kaasan, lola kan kaasan, ergaan seexanaa mootummaan diyaabiloos, mootummaa waaqayyootiin kan mormu. Mootummaa waaqayyoo akka lallabamneef mootummaa waaqayyoo akka dubbatamneef mootummaan seexanaa inni asii fi achi fi guddina asiiti oliitii fi gadi kaatu maqaa gooftaa yesuus kiristoosiin kan cabe haa ta'u. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Jaalalli kee raawwatamu. Jaalalli kee waaqarratti raawwatame akkasuma immoo lafarrattis haa ta'u. Wantuma jettee duwwaan nuuf haa ta'u. Jaalala kee isa nuuf qabdu. Akeeka kee isa nuuf qabdu tokkotu karaatti nafiin raawwatamu. Maqaa gooftaa yesuus kiristoosiin ulfina maqaa keef jedhiiti dubbadhu. Siif laannee irraa yerichaaf iddicha fudhadhu. Boleessa koo waan ta'e. Warra sagalee kana dhaggeeffataniin ta'e. Afuura keenya biti. Maqaa gooftaa yesuus kiristoosiitiin ameen. Sagalee waaqayyoo. Warra seenta hundi keessanii waaqayyo isin eebbisu hunda keessanii jedhee sagalee waaqayyoo Isaayaas 43 lakkoofsa 18 fi 19 duwwaa laallaa sagalichis akkas jedha.
The book of Isaiah, chapter 43, verse 18 and 19. Kanafis waqayyo isa duri hiyadatina wanta darbetisi yadakessan hinidina. Kuno ani wanta haranan goda innamayu asbohti jira isin argitani inni lafa ona keessa karanan basa an lafa ona keessa karanan basa lafa duwa keessas bishanota nan yasa jed Waqayyo galannato. Amen. Maan jedhe sagalee Waqayyo. Kanaafis Waqayyo isa durii yaadatina jedhe. Isa durii yaadatina wanta darbes yaada keessa hin hin'ina jedhe. Waqayyo maan jechaa jira waan lama nutti dubbataa jira. Isa darbe hin yaadatina jedhe. Maasaa keessa irraa balleessaa jechaa jira. Amma maasaa qabattanii yookiin waan yaadannoo qabattanii isa darbe. Balleessaa jedhe Waaqayyo. Isa durii immoo hin yaadatinaa jedhe. Waaqayyo galannatamu. Waaqayyo maaliif akkas jedha? Kunoo ani wanta haaraa nan godha jedha. Maarratti dubbannaa Waaqayyo wanta haaraa nan godha jedhu. Waaqayyo wanta haaraa godha. Garuu akka Waaqayyo waan haaraa godhuu fi maal gochuuf barbaachisaadha jalqaba isa darbe yaadatina jedha. Wanta darbe yaadachuu hin qabnu. Yaadannoo keessaa balleessuu qabna jechuudha. Wanta darbes yaada keessanii hin hin'ina jedha. Waan darbe yaadatina. Forget about the past. Go forward. Don't think about the ancient. Don't think about the ancient. Don't remember about the past. Why? The God will make new things. Yero hunduma waaqayyo maa inni waan gaarii qopheessun amala isaati. Waan gaarii. Waan haaraa qopheessun amala waaqayyooti. Yeroo hundumaa ganama ganamanni haaraadha jedha. Inni teessoo isaa irra taa'u jedha. Macaafa mul'ataa keessaati jechuudha. Innidha Waaqayyoodha waan haaraan godhaa jedha. Waan hundumaa haaraan hin godhaa jedha. Waaqayyo waan haaraa gochuu barbaada jechuudha. Waaqayyo waan haaraa gochuu barbaada. Isa kaleessaa miti. Isa dheengaddaa miti. Garuu irraanfachuu qabna jechuudha. Yaada gaarii tees, yaada hamaa tees irraanfachuu qabna. Waaqayyo waan haaraa yeroo hunduma. Waanuma kaleessaa duwwaan. Yeroo baay'ee maal beektu kan nu salphatu. Mul'ata sakaleessaanii deemuun nu salphata. Yaada sakaleessaanii karoora sakaleessaan deemuun nu salphata. Garuu Waaqayyo maal jechaa jira? Isa kaleessaa yaadinaa jedha. Isa dheengaddaa yaadinaa jedha. Isa darbe yaadatinaa jedha. Yaada keessan isatti ninaa jedha. Maaliif jennaan Waaqayyo waan haaraa nan godhaa jedha. Innis amma biqilaa jedha. Waaqayyoof galannatamu. Waaqayyo waan haaraa gochuu barbaadu. Garuu yeroo Waaqayyo waan haaraa gochuu barbaadu maal nurraa barbaada beektu? Isa darbe yaadatinaa jedha. Isa darbe yaadachuu hin qabnu. Waaqayyo waan haaraa godha jenne isa darbe yaadanne na callumanne kitteenyaan Waaqayyo akkaataatti waan haaraa godhu hin qabu. Waaqayyo nama gargaara. Waan haaraa akka Waaqayyo godhu maaltu barbaachisaadha? Isa darbe irraanfachuun barbaachisaadha jechuudha. Waan cubbuu isa darbe yaadachuu hin qabna jechuudha. Irraanfachuu qabna. Kiristinnaamtiyyuu namni kiristoosiin ta'e uumama addaateedha. Adda. Waaqayyo yeroo hundumaa jireenya keenya haaressuu barbaada. Yeroo hundumaa waan haaraa hojjechuu barbaada Waaqayyo. Yeroo hundumaa Waaqayyo sagalee haaraa nuu qaba. Sagalee Waaqayyo yeroo hundumaa dubbifamana Waaqayyo mul'ata haaraa qaba. Yeroo hundumaa Waaqayyo waan haaraa nuuf qaba jechuudha. Isa kaleessaa duwwaa miti. Waaqayyo waan haaraa siif qaba. Kunoo ani wanta haaraa nan godhaa jedha. Waaqayyoof galanna ta'u.
Waaqayyo waan haaraa waaqa godhuudha. Waaqayyo waan haaraa isa godhuudha. Isa kaleessaa yaadatinaa, isa dheengaddaa yaadatinaa. Isa kaleessaa caalaa, isa dheengaddaa caalaa waaqayyo waan haaraa godha jennee amanuu qabna jechuudha. Amanuu hin barbaachisaadha. Yoo jabaate jabaate akkuma raajota duyyuu hojjenne jennee isa keenyu miti. Waaqayyo waan haaraa nan godhaa jedhe. Namni anatti amanu dhe gooftaa Yesuus Kiristoos. Isan hojjedhe hundumaan hojjetaadha. Ana caalaa isin hojjetaadha. Waaqayyo galanna ta'u. Waaqayyo karaa nuu kaayira. Waaqayyo akkaataa itti jiraannu nuu kaayira. Waaqayyo galanna ta'u. Kunoo ani waan haaraa nan godhaadha. Inni ammayyuu as bahutti jiraadha. Waaqayyo galanna ta'u. Waaqayyo waan as baasaa jiru jirachuudha. Waan jireenya keessan argatu jira. Halleluyaa. Waan jireenya keessan argatu jira. Halleluyaa. Waan jireenya keessan argatu jira. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Waan haaraatas bahu jirachuudha. Waanta isin hin beekne, waanta isin hin yaadne, waanti gurri namaan dhageenye, waanti ija namaan argine, Waaqayyo waa as baasaa jira. Ameen. Halleluyaa. Waaqayyo waan waa as baasaa jiruu fi maal jechaa jira? Isa darbee irraanfadhaa jechaa jira. Isa darbee duwwaan faarfatinaa jira. Isa darbee duwwaan lallabinaa jira. Isa darbee duwwaan yaaddanii ofuma mataa ofumanii hin godhinaa jira. Waaqayyo waan haaraa nan godha jechaa jira. Innas bahu jira jechuudha. Yeroo mana Waaqayyo keessa jiraattanii Waaqayyo waan haaraa hojjeta jechuudha. Yeroo Waaqayyootti dhiyaatan battala Waaqayyootti dhiyaatan hundumaatti Waaqayyo waan haaraa godha jechuudha. Yeroo sagalee Waaqayyo amma dhaggeeffachaa jirtan Waaqayyo waan haaraa jireenya keessan keessatti hojjeta jechuudha. Waaqayyo waan haaraa uumachuudha. Waaqayyo maal jedha Isaayaas keessatti iyyuu? 65 irratti maal jedha? Aniidha samii haaraaf. Samaayi haaraa fi lafa haaraa nan uuma jedha. Nutti hin fakkaatu garuu Waaqayyo akkas nan godhaa jira. Waaqayyo galanna ta'u. Inni duraas hin yaadatamu jedha. Akka hin yaadatamne godhachuudha Waaqayyo. Waaqayyo kan nama dhibu maal beektu? Seenaa isa darbe akka hin yaadatamne godhee waan haaraa hojjechuudhaan beekamaadha. Seenaa keessa kaleessaa isa nama jibbisiisu Waaqayyo jijjiiree waan haaraa hojjeta. Isa akka kaleessa kufaa turte dhamman kuftu kana booddeen dhaabattachuudha. Cubbuu keessa diinisi kasasu. Kissii diinaa sirraa kaasee, faayila diinaa sirraa cufee, afaan jallootaa sirraa cufee, afaan leencotaa sirraa cufee Waaqayyo waan haaraa hojjeta. Inni kaleessa iddoo diinni kaleessa maaliif Waaqayyo maal godhaa? Diinatti maal godhaa? Diina mataa marachuudha. Mataa diinaa naannessa Waaqayyo. Diinni lafa kaleessaatti nu beeka. Waaqayyo garuu waan haaraatti keessatti nu argaa jedhamu. Waaqayyo galanna ta'u. Diinni keessa kaleessaa keessatti si beeka. Garuu Waaqayyo waan haaraa keessatti si argaa jira. Waan haaraa jireenya kee keessatti godha Waaqayyo. Waaqayyo galanna ta'u. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Waan as bahutti jira. Warri Waaqayyoon eeggattan, warri yeroo waan darbe irraanfattan, cubbuus ta'uu danda'a waan darbe irraanfadhaa jedha. Isa irraanfadhaa malee, isa yaadatinaa malee, waan as bahutu jira jechuudha. Waan as bahutu jira. Kan kana garuu immoo Waaqayyoodha. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Waan as bahutu jira. Paaketii Waaqayyoo samaa irraati. Waan as bahutu gara kee dhufachuudha. Waanta takka argitee hin beekne, waanta gurri namaa hin dhageenye, waanta ji namaa argee hin beekne Waaqayyo waan haaraa hojjeta jechuudha. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Halleluyaa. Isin hin argineedha. Inni lafa onaa keessaa karaa nan baasaa'edha. Lafa onaa keessaa karaa baasuun waan haaraadha. Lafa onaa keessaa. Lafa onaa jettu keessaati Waaqayyo waan haaraa baasa. Kanaaf hin sodaatin. Halleluyaa. Onaa jireenya kee keessaa Waaqayyo waan haaraa baasa. Isa jireenyi kee onaa ta'e, jireenya onaa, tajaajila onaa keessaati Waaqayyo waan haaraa baasa. Halleluyaa.
karaa baasa waaqayyo. Karaa baasa waaqayyo. Yesus gooftaadha. Lafa duwwaa keessaas bishaanota nan yaasaa jedha. Haalleluuyaa. Lafa duwwaa jechuun lafa duwwaa jechuun. Lafa duwwaa keessaa bishaanota nan yaasaa jedha. Lafa duwwaa keessaa bishaanota yaasuu jechuun waan haaraa jechuudha jechuudha. Waaqayyo lafa duwwaa kee keessaati bishaanota yaasa. Haalleluuyaa. Amantee naan sii ta'a. Haalleluuyaa. Haalleluuyaa. Yesus Kiristoos gooftaadha. Lafa duwwaa keessaas bishaanota nan yaasaa jedhe. Kanaaf isa darbe irraanfadhaa jechaadha waaqayyo. Isa darbe yaadatinaa jedha. Waan darbe yaadatinaa jedha. Waan darbe duukaan ilaalinaa jedha. Deebiteen ilaalin. Isa darbe ilaalin. Isa darbe ilaalin. Warri manaa Loox biyya Looxitu gubattu dudduuba kee ilaalin jennaan ni hundumatti dubbate waaqayyo. Dudduuba kee ilaalinaa gara biyya sanaan ilaalinaa jedhe waaqayyo. Dudduuba ishee ilaaltee innaan amma ammaatti maal taate? Utubaa soogiddaa taate yaafatachuudha. Waaqayyo nu gargaaru. Namni waan haaraa duukaan deemu taa'ee jennaan utubaa soogiddaa ta'a. Isheen illee utubaa soogiddaa isa beekamaa taate. Namni tun beekin afuuratti utubaa soogiddaa ta'ee jira jechuudha. Namoonni yaada kaleessaa dhiisuu didanii, yaada kaleessaa duukaa rarraan, yaada kaleessaa isaan mararu, yaadi dheengaddaa, yaadi waggaa darbee, yaadi waggoota baay'ee isaan mararu, utubaa soogiddaa ta'anii jiru jechuudha. Garuu utubaa soogiddaa kana fiizikaaliidhaan hin mul'atu, afuuraan garuu hin mul'atu. Warra ija namaa baname, warra ija keessan banameef waaqayyo mul'isachuudha. Utubaa soogiddaa akka hin taane waaqayyo nu gargaaru. Yaa saba waaqayyo utubaa soogiddaa hin ta'in. Isa darbe hin yaadin. Isa darbe hin alanfatin. Haalleluuyaa. Isa darbe hin alanfatin. Isa darbe hin yaadin. Hin yaaddeen, hin buusin, ol hin kaasin. Garuu waan haaraa godha waaqayyo. Isa yaadi. Isa darbe tun ta'in, isa amma keessa jiru tun ta'in. Isa waaqayyo waan haaraa godhu yaaduu qabna jechuudha. Lafa onaa kee keessaa waaqayyo karaa baasa. Haalleluuyaa. Lafa duwwaa kee keessaas waaqayyo bishaanota burqisiisa. Haalleluuyaa. Bishaan burqisiisuun amala waaqayyooti. Waaqayyo seenaa kee jijjiira. Waaqayyo seenaa kee jijjiiruu waan barbaaduuf. Waaqayyo iddoo haaraatti waan si barbaaduuf. Kanaaf isa darbe yaadin. Dhiphina sagaleessaa yaadin. Danqamuu sagaleessaa yaadin. Dukkana sagaleessaa yaadin. Ifa isa waaqayyo si baasuuf jedhu yaadi. Dhiphina sagaleessaa yaadin. Waan gaarii isa ammoo waaqayyo si baasuuf yaadi. Haalleluuyaa. Ubirattiin keenya tuuftee xumurti. Yesus gooftaadha. Ameen. Galanni waaqayyoo fa ta'u. Haalleluuyaa. Ameen. Dinqee dhabbii waaqayyoodha. Waaqayyo dubbisaa isa dinqisiisaa gara keenyatti arge. Galanni isaaf haa ta'u. Ameen. Waan haaraan godhanuun jedhe. Waan haaraa gochuun hojii waaqayyooti. Ameen. Hojii namaa miti jechuudha. Ameen. Hojii beektotaa miti jechuudha. Ameen. Waan haaraa gochuun hojii waaqayyooti. Ameen. Gooftaa sagalee keetiin kattaa dhagaa jabsiita. Iddoo maan argamne bishaan taliila baafta. Maantu sinima gooftaa. Surraa keenya waaqayyoo ati waan hunda gootaa. Dhugaa uummanni faarfannaan kun yeroo baay'eedhaaf faarfannaan durii kun badhaasa yaadatamu garuu ergaa guddaa qaba. Faarfannaan ammaas ergaa qaba. Gooftaa sagalee keetiin kattaa dhagaa cabsita yeroo jedhamu abbaa fakkaata. Ameen. Iddoo maan argamne bishaan taliila burqisiifta. Surraa keenya waaqayyo ati waan hundaa gootaa jedha. Sagalee waaqayyoo jechuudha. Faarfannaan yeroo baay'ee faarfattoota waaqayyo maal kennee jira jechuudha. Ergaa isaan keessa kaa'e jechuudha. Yoosaafee Xifaasii faarfannaa galataatu isaan faarfachaa jiraniiti. Kan loltoota dhokatoo baasee waaqayyo diina isaanii rukuteef. Waaqayyo daawwitis
mootii turee farfataas turee mootii turee raajis turee waan hundumaata jechuudha. Nama keessa waaqayyo jiraate jennaani waan hundumaa ta'uun hin danda'ama jechuudha. Galanni waaqayyoof haa ta'u karaa tokkoon dhaabbatanii asiin darbini kun akkasii wanti jedhamu kun akka heera namaatii fi seera namaatii malee waaqayyo asiin jiraate waan barbaade waan hojjechuu danda'a jechuudha. Galanni waaqayyootiif haa ta'u lafa gogaa keessaati bishaanii nayyaasadhe waaqayyo galanni isaaf haa ta'u waaqayyo saba waaqayyo lafa gogaa keessaa bishaan yaasa. Satti gogaara jettee dhiifte keessaa. Waaqayyo bishaan yaasa jechuudha. Lafa onaa jechuun wanta tokko hin jiru jechuudha. Garuu waaqayyo achi keessatti waan haaraa gochuu danda'a jechuudha. Namoonni akkas jedhanii dubbatu yeroo tokko tokko namooti jecha fayyadamanii yeroo namni xumuree dhiisuu waaqayyo hin jalqaba jedhu. Jechuun maal xumura namni fixeetu xumura miti wantichi raawwateef miti yaalee wanti sun yoo ta'u didu maal godhaa dhiisee bira darbachuu danda'a. Yookiin immoo karaa biraa barbaadachuu barbaada jechuudha namni garuu waaqayyo gaafa namni isa malee adeemu dhiisee nama laala jechuudha. Gaafa maqaa isaan jalqabanii wanti maqaa waaqayyo hin jalqabamu xumuras qaba jechuudha. Si'a hedduudhaaf namoonni waaqayyo malee fiigu. Kanaaf yeroo as ilaalanii ilaalanii sagaleessaa deebanii yaadu jechuudha. Sagaleessaa irraanfadhaa jedhanii sagaleen kun sagalee irraanfadhaa. Kaleessallee akkasiin ture jedhu. Baqaa already harka badeera jechuudha. Kanaaf dhiisaniitu sagaleessaa yaaduu jalqabu jechuudha. Garuu waaqayyo sarraan faddaan har'a waan haaraan godhee yaachaa jira jechuudha. Har'a saba waaqayyo isiniin hin jedha. Wanta amma yaadaa jirtan hundumaa lafatti dhiisaa. Waaqayyo har'a waan haaraa godha. Mana keessan keessatti jireenya keessan keessatti mul'ata keessan keessatti deddeebii keessan keessatti waaqayyo waan haaraa godha. Waldaa bara kanaa keessatti bara ergamootaallee akkas ture bara raajotaallee akkas ture jedhama. Garuu maali inni ture har'asoo sagalee waaqayyo nu bukkee jira. Attamittiiniti isa ture sanammoo hojjetamuu danda'a isa jedhu amantiitti siquutu nu barbaachisa jechuudha. Amantiin warra duraanii kana beelfaa barreeffameera. Kana biraanfaa barreeffameera. Kan siyaaqfaa amanan barreeffameera. Warri amantiidhaan abiddatti of kennan barreeffameera. Amantiidhaan afaan leencaatti warri gadi bu'an boolla leencaatti gadi bu'an akka daaneelfaas barreeffamee hafeera jechuudha. Maaliif hafe laata? Har'a nuufitiif hafe. Bara keenyatti isin hojjeta jechuudha. Malee sakaleessa darbe haasaa ooluun nu barbaachisu. Har'as waaqayyo waan haaraa godha. Obboleessa obboleetti koo har'as waaqayyo jireenya kee keessatti waan haaraa godha. Amani duwwaa malee hin sodaatiin jedheen. Mucaan kee duuteetti itti jiraniin dhiisi barsiisaan namaas hin jiraniin dhufanii gidduu gatta jechuudha. Si'a baay'ee firoo tokko kiristoosiin hojjetamaa jirtanii tu kiristoosiin amanachaa jirtanii tu gooftaa eeggataa jirtanii seexanni maal isinitti haasa'a laata? Haalli maal isinitti haasa'a laata? Dhukkubni maal isinitti haasa'a? Hin duuta jechaa jira. Lakki ani hin duu jireenyatti hin jiraadha malee kan jedhu faarfannaa tokkotu jira. Maanni. Gochaa gooftaa kootiin odeessaa jedha faarfannaan akka kanattiin warri faarfatan jiru jechuudha. Ani hinduu jireenyatti jiraadha jedhu jechuudha. Namni jireenyatti jiraatu maal ta'a hinduu jechuudha. Ndaa'uun barbaachisaa ta'anan biyya lafaa kanarraayyuu fooniif lubbuun isaa adda ba'eeyyuu namni waaqayyoo hinduu jechuun ta'in hin boqoteedha. Galanni waaqayyoo haa ta'u. Kanaafarraa waaqayyoon warri eeggatan humni isaanii naaleffa ammas eeggalumatti deebi'ee dubbadde jechuudha. Horii waaqayyoon eeggatamni isaanii naaleffama isaayyaas marratti dubbata jechuudha. Akka joo biraatti hin kaatu gochuun isaaniif kennama. Hin fiigu hin dadhaban hin deemu hin mudhuqan. Ijoolleen illee laafanii kufanii lafa ga'uu danda'u. Garuu waaqayyoo horii waaqayyoon eeggatan humni isaanii maal ta'a hin naaleffama jechuudha. Haaraa deema jechuudha. Ganama ganamayyuu waaqayyoo waan haaraa godheedha. Sagalee waaqayyoo mi'aas irratti illee yeroo dubbatu jechuudha. Kanaaf gisee yeroo si'a hundumaa jechuudha waaqayyo irraa waan hundumaa waan haaraa eeggachuu jechuudha. Galanni waaqayyo haa ta'u. Sadarbee dubbachuun sadarbee waaqayyo wanta inni godhe dubbachuu malee isa seexanni kaleessaa wanta darbe wanta hafe tokko deddeebisee fidu dookimeentii seexana bukkeetti dhufe hin dubbisina. Galanni waaqayyooti haa ta'u. Waan haaraa har'a waaqayyo isiniif godhu harka keessan keessa wanta kaa'u qaba waaqayyo. Isa ilaala. Yeroo tokko obboleessa tokko maal jedhee gaaf tokko. Itoo tajaajilaa jiru. Seetani waan du'aa nama baachisaa. Waan du'aa nama baachisee akka nama bu'aa ilaalee
Quando sono le buche barbate, E accattano perché non faccio sedi? Sarà lei che non è buono, ma guarda. sorry.